Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Aishaan dhageettirtuuf jirtanii jabaatanii alhamdulillah. Jirra galata rabbi. Har'a bismillahi kun dachaanii babbareennee dhufnee jirra. Eh? Bareennee maaltu nutti hafe ilaalamee barreenu baay'ee bareenname maashaallah aleek. Egaa akkasii salaam isiniin jenne waan ajaa'ibaa waan bareedaa qabannee dhufne wallahi har'a. Kun dhaamsa keessanii kun immootu ergaa keessanii. Eh? Hundaa bakkaan ga'uuf deemna. Hundaa bakkaan ga'uuf dachaanii dhufnee irra kunoo kaameraa keessatti istuudiyootti ol agarre hundi isaanii salaama isiniin jedhanii kallattimaan gara qophii keenyatti seenna. Yalla isin salaamu alaikum jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jara keenya gammadanii waa hunda jedhanii mirqaananii waa hunda jedhanii nu laalaa daawwadhaa jedhanii daawwattoota keenya baga jiraattanii nagaa qabaadhaa jechuu barbaadetti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtan nu nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin. Har'a deemnee dhufnee jirra daawwattoota keenya maatii guutuudhaan wanta akka dachaanii teenne piraankii yookaan wanta adda addaa osoo hin taane wanta ajaa'iba wayii qabannee dhufne fedhii keessa yaada keessan bakkaan ga'u. Karaa jecha xumura viidiyoo keenyatti share like subscribe gochuudhaan nu hojii tura isiniin jedha kallattii Fooziyaan salaamu alaikum isiniin jette gara hojii keenyatti ceena salaamu alaikum jedha daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Har'a deebinee dhufnee irraa maatii guutuudhaan maal akka ta'ellee bakka walumaan laalla nu hojii tura. Yalla yalla deebisa. Mamii salaama jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Har'a qophiin kennallee wanta fakkaatu wajji waan laalaa aga xumura viidiyoo keenyatti nu wajjin turuu keessan Irraattina. na dagatina. Ayyee salaam. Innaa namni hunduu yaada keenya kennee jira salaama jedhee jira. Amma kallattimaan gara qophii keenyatti deemnaa. Qophiin keenya inni duraa maalidha isin fakkaata? Du'aayiidha laala. Inni duraa du'aayiidha. Haadhi Fooziyaa argitanii yeroo dheeraaf torbaan tokkoof nu bira turanii jiru. By the way amma immoo namni ka argitanii osoo akka haala nuti fedha keenyatti numa bira turanii akkanumatti nu wajjin ta'anii numa bohaarsanii numa wajjin turan tureyyuu. Egaa namni immoo iddoo adda addaa jira ijoolleen maatiin immoo bakka bakka garaagaraa jiranii maatillee immoo namni dirqama haadhaaf abbaan bakka haati hin jirretti wanni marti hin bareeddu. Isaanin bakkeen achi sunillee isaan eegi waan ta'eef dirqama nuti haga har'aa turse malee yoo isaan akkuma har'aa kana dhufnee borumtaa isin laalee deebi'aadhaan dhufanii haa ta'u garuu lakki akkasii miti mee kottaa jenneeni isinillee immoo keessan kallattii adda addaatiin nu dubbisa WhatsApp fi iimoodhaan fi akkasuma kallattii keessan telegiraamaan nu dubbisa mee haati Fooziyaa isin bira haa turtuu nuun jechaa turtanii akkuma san immoo du'aayii nu haa godhanii nuun jechaa turtanii du'aayillee isinii godhaniiru jechuudha viidiyoo kanaan dura taree keessatti. Amma immoo maali namoota haadha Fooziyaa surprise godhantu jira. Namoonni haadha Fooziyaa surprise godhan suni har'a kallattiidhaan waan isaan surprise godhan san isin agarsiifnaa jechuudha. Haga ammaatti istiidiyoo keessatti waan isaan surprise godhan sun hin seenne hin seena jechuudha. Kanaaf isaanillee haati Fooziyaallee ammallee irra deebi'anii du'aa isinii godhanii keessattuu immoo hordoftoota keenya namoonni isinii jechuu barbaade hordoftuu keenya keessaa isheen takka hordoftuu keenya hunda isaaniitu baay'ee maqaa dha'uun hin danda'amu ishee dhiifama. Ani jechuu waan jechuu barbaade maqaa dha'uu qofa osoo hin ta'in. Gara osoo kennaa arganii kenna irratti haasofne booda. Gaarii jira. Miti? Gaarii jira. Hayyee. Kanaafuu Illee kennaan booda haasofnillee kennaan booda osoo ta'e dasna jira. Maamme kee fidi kennaa sana achi shanxas. Surprise! Egaa maamiyyeen kun surprise isiniin jedhee jiru hordoftoota keenya agartanii har'a meeshaa kana hordoftuu keenya keessaa hordoftus baay'ee hordoftuu keenya chaanaalii hin qabdu. Garuu hordoftuu keenya baay'ee hordoftuu keenya jechuudha ganama galgala yeroo nuti viidiyoo gad dhiifnu osoo nu gad hin dhiifne illee search goote yoo nu ka turu taate maaf turte jettee keessa nu dubbisaa hordoftuu nu hordoftu hojii. Yeroo jalqaba gara kennaa haati bidiribsi. Haati bidiribsi yeroo jalqabaatti nama dhufedha. Hayyee Foozee Ashaan na sirreessaa jirti amiin dhiifama isiniin jecha. Hordoftuu keenya gara keessatiin yeroo jalqabaatiif dhufte haa ta'u garuu chaanaalii keenya daawwattuu keenyadha. Anillee sanuma ibsuu barbaade kan yeroo dheerate Aashaan baay'ee irratti haasofta. Ani yaadni kun baay'ee ana addatti kophatti individually waan keessatti na sababa ta'eef maaliif waan baay'ee das na jedhee dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha. Ni dhufte dhuftee jennaan sabboonummaa fi deebisii bakka haadhaa qabdurraa kan ka'e nuti imimmaan boo'aan nutti haasoftee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e jechuudha. Maaliif ani haadha kiyya osoo danda'amaa ta'e bira jiraadhe surprise isaan godhee osoo danda'amaa ta'e isaan gargaaree hin beeytanii jireenya keenya kan biyya keenya namni osoo haadha ofii gargaaree fichaa yoo isiin hafte fichaa harte yoo baabura isiin deemte baabura deemee fi yoo isiin rakkatte miicaa miicitee fi haadha kan kee akkasitti osoo gargaartee bira jiraatte eenyumtuu hawwii kennaa jechuudha. Nurraayyuu eegalee jechuudha. Egaa ani bira jiraachuu dhabuu kootiif baay'ee natti dhagahame haadha kan koo haadha Fooziyaa kanaan surprise gootee jechaadha. Surpriseiin kun waan xiqqaa miti. Kana bichaani miti surpriseiin ishee. Irraa seenan. Hayyee daawwattoota keenya waan hundaa gadi ibsee jira. Ani immoo keessa bahee wanti jechuu barbaadu obboleettiin teenya tuni nama wal gargaarte osoo hin taane kophaa isiititti biddilibsii kana haati Fooziyaa uffatanii yeroo hunda du'aa naa haa godhan jette biddilibsii naa bitaaf jette haadha Fooziyaati. Gaafa Fooziyaan surprise haadha isii goote jechuudha. Isa laalanii nama meeqatu dhufee keessan boo'ee ilaala gammachuu isaanii ibsate. Fooziyaanuu sadarkaa kana geette haadha ofii surprise gochuu isiitiif baay'ee nama gammachuu ofii ibsatetu jira jechuudha. Gammachuun keessan gammachuu kenna baga jedhe isiniin jedha daawwattoota keenya. Ammaaf immoo obboleettiin teenya ka biddilibsii kana haadha Fooziyaa surprise goote guddaa guddaas galateeffadha. Galanni ani akkamitti akka si ibsu hin beeku galata siif qabu. Baay'ee si jaaladha baay'ee si kabajaa umrii kee dheeradhu siin jedha. Haati Fooziyaallee dhumarratti kennaa hundaa kennee fi du'aa isinii gooti. Ammaan immoo haga xumura viidiyoo keenya irra wajjin turuu irraanfatina. Qophiin keenya itti fufeera kennaan keenya kana bichaa osoo hin taane itti fufaa. Yaadni kiyya kanuma. Ani eshi hordoftoota kiyya sila akka waan yaada kana irratti kennuti baay'ee irratti kennaa maaliin jedhaan eebba booda itti deebinaa isinillee hin eebbistanii birri keendaariin jettaniini waan fayyaallee yoo barbaadde fayyaan kan kee fayyaa bishaanii si haa ta'u abboo kana caalaa rabbuyyuu hin jiraa mire isinillee bira jirtanii. Isaan immoo haati Fooziyaallee Haati amma Fooziyaallee bichaa bira osoo hin jiranii. taane ganamaa galgala sa'aatii hunda du'aa isinii gooti. Sa'aatii biddilibsii kana argitu hunda si yaadatti hunda du'aa isii gooti jechuudha. Namni uffatee gisee durri isaa Fardii. ho'ifate ho'ifadhu siin jedha waan ta'eef haa waan gaarii ilaaltee bittee guddaa si galateeffannaa guddaa si jaalannaa inshaallah rabbi yaada muraada keessi haa guutu. Kanaaf amma dursa haadha Fooziyaatiif kennaa kennanii raawwadheetiin du'aa itti dachaana jechuudha. Hayyee haadha Fooziyaa kun duraan isinii gahee jira jechaadha. Kennaan itti aanu immoo adda addaa hin jira. Mallaqa. Kennaan itti aanu immoo mallaqa. Mallaqni illee akkuma san abbaa abbaa qaba. Sirrii. Mana ta'e dabarsa. Ana dabarsituu. Nurra kan. Ayyaa lakkaa'u. Murma naa kenniiti lakkaa asitti argamu. Takka lama sadii afurii shani birrii biyya keenyaa birrii addis kana laalame surprise nama godhu namatti hin tolu. Baay'ee namatti tola birrii 1000 daawwattuu teenya keessa akkaan kabajnu akkaan jaalannu sababoota guddoo qabnuuf jechuudha. Akkuma haadha biddilibsii kanattis illee birrii 1000 haadha Fooziyaati naa kennii jettee jirti. Kunoo birrii 1000 ati naan jette bira ga'ee jira. Egaa hordoftuu keenya maqaa hin dhahin jette suni rabbi sirraa jaalatu kunoo si biraan geennee jirra jechuudha. Biraan geennee jirra. Ammallee isillee daawwattoota keenya keessaa nama tokko isillee birrii 1000 kenniif naan jettee jirti. Kunoo atillee daawwattoota keenya keessaa ani si beekaa ati na beektaa garuu daawwattoota irratti maqaa kiyya hin baasin jedhan namoonni baay'ee waan ta'eef anillee baasuu hin barbaanne sadaqaan tadhoo isaatti ta'e jedhani kunoo atillee birrii 1000 jetteerta 1000 kun ammallee. Haadha Fooziyaa. Ayyee amma mootuyyuu Fooziyaan jechuudha. Wanta bitteef argitanii jirtan isin dura waan bitteef san keessaa immoo qarshii 1000 illee ammallee harkarratti akka fudhatanii deeman naa kenni faayatti janaan jetteetti kun ammallee qarshii 1000 Fooziyaallee kennitee ni jirti kenni faas. Ammallee Kadiir illee mootu nan hunduu kana hunda kenneefi ani hoo maaliif haadha Fooziyaati waan kennine silaa ani kana caalaa kennuufin narraa eegama. Kana caalallee kennuufin amma haalli naa mijaa'uu baatu har'aaf garuu isaan silaa huccuu bitee surprise isaan godha garuu mootu waan isaan yaadan ani hin beeku yaada fi abbatu beeka waan ta'eef waan barbaada waan geesse haa bitatan jedhe Kadiir illee qarshii 1000 haadha Fooziyaati. Egaa hodha. Kana fakkaata gaa surpriseiin keenya kana fakkaata. Baay'ee ani xiqqishoo osoo hordoftoonni keenya kun sila kennaan keessummaanii fi dho'isamaan bareeda. Maqaa dhoofni natti tola ture. Ani hordoftoonni keenyallee du'aayii godhaa fi keessattuu immoo nama kennaa kana keessa ammallee maqaa hin dhahin wayii nama fayyallee xiqqishoo waatu na dhukkuba du'aayii naa godhi jedhe wayiitu jira. Sanillee du'aayii isinillee godhaa fi rabbillee mootu hin argaa, keessa keenyallee keessa kan eenyumaatu hin argaa. Kadhaan rabbii mootu waa hundaa namarraa deebistii, waa hundiif nama taati. Isinillee hordoftuu keenya sanillee xiqqishoo na dhukkuba biyya alaa jira jette, rabbi sirraa haa fuudhu, rabbi si haa fiyu, keessa kan kee rabbi si haa yaalu, kan nama yeroo maraa namarraa hin fagaanne, kan yeroo maraa namarraa hin layyaamne rabbi si bira jira, rabbi sirraa haa fuudhu, rabbi si bira haa jiraatu, gargaarsa rabbi keessa nama jiraatu rabbi si haa taasisu jennaani. Isinillee akkuma san du'aayii gootaniif haati Fooziyaa illee mootu dhumarratti yaada nuu kennanii qophiin keenya gara Nama kallattumaan haadha tiyya jalaa dhukkuba jedhee jira, nama nana dhukkuba jedhee jira, nama mootu du'aa naa godha yaani gara biyyaa galuu barbaada jedhu jira. Kana hunda walitti qabdee haati Fooziyaa du'aa nu gooti fi garuu gizee takkaaf dhiifama naa godha haati Fooziyaa, Fooziyaa yaada isiirraa fuudhuu barbaada. Maaliif haga ammoo waan takka hin dubbanne? Ani osoo ta'e laal gammachuun kun laal silaa ol na kaasee Kan akkanatti dhugaa na dubbaa jechisiisa. Garuu Fooziyaan cal'eessa baay'ifti waan ta'eef haga ammaa cal'ifteerti, yeroo ammaaf xiqqoo akka nu dubbattu barbaada. Daawwattoonni illee akkas akka jedhan ni beeka waan ta'eef. Yalla, yaada keenya. Baay'ee ani jechuun kanaayyuu anuu kana kiyyaayyuu biriin kana geenne kana kafalee duraayyuu bakka wanni jedhaa ture kana isaan amma ishiin achi ergitee kana bituufi baay'ee natti dhaga'ame bakka jechuun Gammachuu. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Hayye, arraba Guddaa ta'ee guddaa wal galatoomi. gargaaree haasofna rakkoo. Gammachuu guddaa natti dhaga'ame, guddaa guddaa galatama jechaa jirti harkaan Hayye, fudhatee. itti geessi, itti geessi, gargaaru waan malee. Hordoftoota illee galateeffachuu barbaaddi waan Yalla, ta'eef. galateeffadhu, deemaftiidha. Baay'ee daawwattoota keenya guddaa guddaa galatooma. Odoo isin cinaa dhaabbachuu baattanii namni asiin gaajilee yaadan gara kiyyaa. Hayyee, kanaafuu guddaa guddaa na galatooma. Hayyee. Hayyee, daawwattoota kiyya, bakka daawwattoota keenya bakka Fooziyaa irraa mittelee isinii guutuu barbaada. Maaliif jettan, xiqqoo Fooziyaan haasaa kanarratti qishiisi sodaata haasofti. Ani gammachuullee immoo nama cannaqanii beektanii, ani yoo gammadee namni haasofnillee nama harkaa badaa. Daawwattoota keenya, osoo isin cinaa dhaabbachuu baattanii as geennee wanta kana bira hin geennu. Haala kiyya surprise gochuu bira hin ga'u. Ammallee na bira dhaabbattanii asiin kana geettan irra tartanii ammallee haadha kiyya na gargaartanii surprise gochaa jirtanii. Rabbiin isin haa gammachiisu, galatooma, galanni kiyya daangaa qabu isin jechuu barbaade. Fooziyaa walumaa gala isinillee jettee jirti, anillee namatti dabaluu malee amma kallattiimaan gara du'aayitti gara haadha Fooziyaatti isin dabarsa. Yaada haadha Fooziyaatti isin dabarsina. Amma kallattimaan egaa mee waan maaltu itti dhaga'amellee kan jedhullee nuu kennanii itti aansuudhaan immoo dura du'aayitu dursa waan ta'eef waan kana. Warroota biyyatan kanaaf du'aayi. Ilaa nama wanni jedhu, wanni namni jedhu irra rabbi jedhu tamaliika rabbi jettu caala. Warra yaadee yaadatee waa naa godhe kana bira akkanatti wanni jedhee ittiin dura dhaabatanii waa hunda imimmaaniin deebi'ee ganzabaan uffataan na uwwise kana waan jarri yaadanne, waan jarri dhassaabne caala rabbi haa uwwisu. Maleekan rabbi bira haa jiraattu, tika rabbi keessa haa jiraatani, maleekan rabbi halkanii guyyaa isaan haa to'attu. Isaan haalateen namichi yaada jedhanii ittiin waan tokko wanni kan godhun itti na yaadatanii na to'atanii tooyuun isaanii kana caala rabbi to'atee maleekan rabbi harka irra qabdee nagaan baaftee nagaan galchitee biyya ofiitti nagaan haa galanii. Hagaluu hedellee nagaan homoo odoo gufuun hin dha'in nagaan haa galu. Deebi'ee ka turee dalagadhee waa hunda mul'ifadhee waa yaada kiyya gaa jedhellee rabbi yaadaa muraada isaa haa gayu. Nama yaadaa muraada gaayatee galatuu himatu rabbi isaan haa godhu guyyaa galanii. Nama rabbi fayyaa kenneefi wallaahi gaafa galanillee dacha dacha halkanii guyyaa badhila akkana waan akkana arganne jedhaniitiin gammachuun galan rabbi isaan haa godhu. Deebi'eetiin immootu isinillee warri asin Fooziyaan nu bira jira jettanii akkana lakki hin jenne, lakki kaanuu gooneef hin jenne, waa hunda naa goota, diqqaa guddaa keessan rabbi warraa miti guyyaa borullee jaannataan haa kammalu. Rabbi jaannataa teessoo jaannataa isaanii haa qopheessu. Duniyaan homaayyuu miti, duniyaa caala nama waa hunda wanni godhatetu sadaqaa bakka geettu, sadaqaa bakka geettee waa hunda boru rabbillee irraa qeebalu isaanii haa taatu. Nagaan isin haa baasu, nagaan isin haa galchu, waan keessan dalagadhaa, harkaa fayyaa qabaadha. Wasaanyin fayyaa fayyaa harkaa luka ilma ilmoo teessani rabbi fayyaa haa kennu. Namni mootu wallaahi billaahi yoo waa gammadeef yoo waa wanni jedhe waan jedhus hin beeku, waan wanni jedhus hin beeku. Du'aayin abbaa duubatti caala jedhanii dhawaata wallaahi billaahi taa'ee rabbi jazaa isinii haa kafalu jedhee isinii kadha. Anuu hin gammadee na gammachiiftanii akkanumatti har'a dhiisa yoomil qiyaamallee rabbi isin haa gammachiisu. Har'allee duniyaan duniyaa duniyaa caaltu rabbi isinii haa kennu. Amiin amiin. Duniyaan duniyaa caaltu fayyaadha fayyaa rabbi isinii haa kennu harkaa keessanii fayyaa haa kennu. Kiisin teessa namaan dhabini isinii haa dabalamtu irratti haa dabalamtu. Akkana ani wanna biraa waan jedhu wallaahi dhawaata naa galti malee anuu gammadee dubbachuullee dadhabee waan tokko tokko jechuu dadhabee alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiin isinii kadhadhaa gadhumaatittuu jechuu barbaadetti. Ayyee. Hayyee daawwattoota keenyaaf hojii haala isin argitan kanaan du'aa isinii godhanii jiranii aamiin jechaa turre nullee isinillee akka aamiin jechaa turtan ni beekna. Daawwattoonni keenyallee jechuudha namni yaani nama irraa dhaga'u rabbitu beeka waan ta'eef warra niyyate kanaan isinillee du'aa eeguu abdii qabna daawwattoota keenya warra haadha Fooziyaa gammachiisu kana rabbi haa gammachiisu jedhaan isiniin jenna. Kabiraan mootuu wanni jechuu barbaadu haati Fooziyaa har'aaf haman ofiitti bariifatanii galan malee yoomiyyuu nu faana jiranii yoomiyyuu yoo nu koottaa inni nu bira dhufuu danda'anii mee namoonni asii boodattillee waan jettanii yoo jiraatanillee haati Fooziyaa galte jettanii wanni isin niyyaa keessan irraa kaafan hin jiru. Haati Fooziyaa Fooziyaa bichaa osoo hin taane maatii baay'ee nama qabudha jechuudha. Nama yaanii bakka ni beektanii jiruun biyya keenya baay'ee ulfaataadha jireenya ulfaataa bu'aa bahii baay'ee keessa tarii nama jireenya ofii marra oofataa jirudha jechuudha. Namni iyyattanii yoo jiraatanillee haati Fooziyaa yoomiyyuu nu bira jirti nus bira dhaquu dandeenya isaanillee nu bira dhufuu danda'anii har'aaf galan malee yoomiyyuu alfaana jirra jechuu isiniin barbaade. Ammaan immoo ayyaanni kiyya kanuma xumuradheera abbaan mammii yaada qabaatan dabalaati ni xumurra. Egaa hordoftoota keenya osoo sa'aatii dheeraa wajjin haasofnee akkuma liiftitti xiqqoo achi dheeressinee baay'ee natti tola ture. Maaliif wanni du'aa fi kadhaa rabbii keessa jirtu baay'ee das nama jedha waan ta'eef jechuudha. Egaa maaliif yoo amma viidiyoo keessa illee baane du'aa walii gochuun hin dhiifamu inuma dandahama isaan illee immoo yoo har'a galan immoo du'aa hin har'a tana gobaa miti. Of duratti illee itti dabalanii du'aa yeroo salaatanillee yeroo hojjetanillee argatanii immoo yoo dirra ofiitti irratti kan uffatanillee dirri isii yoo maraayyuu fayyaa haa argatu jecha kan immootu argitanii immootu harka kiisidhaan gargaare kan kan yaadan immootu imimmaanii akkuma isaan jedhan kadhaa rabbiitiin gargaare kana gargaarsi rabbii isin bira haa jiraatu hordoftoota keenya baay'een numaa dhugaa dubbachuuf osoo ta'e dhaabbadheetiin hordoftoota keenya isin galateeffadha yaa'u wanti wantu ulaagaa qaba waan ta'eef ani keessa kan koo rabbiin argaa keessi kan koo mootu akkamitti akka isin kabaju ni beeytanii An kabajaa fi jaalala guddaa isiniif qaba hordoftoota keenya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja asumaanin yaada kiyya goolabaa maamiyyee yaada yoo qabaate yaada qabda baba maamillee yaada qaba jechaa jira dafiiti yaada daddafeeti hordoftoota sagalee ol kaasiti yaada keenyaan yaada jedhii nuyi goolabna bakka. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Har'aa wanni ani isiniin jechuu fedhe namni haadha Fooziyaa surprise gootan kun illee baay'ee galatooma. Namni gaaf birallee surprise godhuuf beekan Waluma bira jirraa? Walumaa bira jirraa. Hayyee maamee yaada kiyya deeggare jechuudha. Reeffi yoo galtallee haati Fooziyaa namni biyyaa qabdaniif biraan isinii ga'uu dandeenya isiniin jedhee jira. Dhuguma dubbachuuf maamii illee yaaduma san irratti warri amma surprise gootanillee galatoomaa warri immoo gara fuulduraa surprise gochuu barbaadanillee ni dandeettan isiniin jedhee jira. Namni yeroo ammaa kana nama gargaare baay'ee ulfaataadha yeroo ammaa kun biyya keenya baadiyyaatti akkuma beekamu waggarraa waggaatti midhaan ga'ee itti fayyadaman malee wanti biraa wanni fayyadaman mindaan wanti tokko hin jiru. Dhuguma dubbachuuf yeroo kun yeroo baay'ee badaadha. Sababni isaallee midhaan ga'ellee mana hin seenne deebi immoo kabara deenggaddallee dhume yeroo kun yeroo baay'ee ulfaataadha baadiyyaa irratti haadha Fooziyaa kana gargaaruun keessa wallaahi waan guddaadha. Biyya keenya keessa yeroo kana yeroo baay'ee jireenya ulfaata ta'edha. Midhaan kiiloo takka yaani gurdiidha yoo ka beektan ta'e ijoolleen baadiyyaa keessatti beekanii yeroo gurdiin takkatti birrii 60 taate jechuudha. Qallaba bitanii nyaachuu yeroo baay'ee ulfaate fakkeenya warra bakka sabaa jiru yoo taate akkuma takka illee ta'uu mindaa jaarraa namni argatu homaa miti. Warri garuu waggarraa argatu baay'ee ulfaatadha. Akkan isiniin jedha haati Fooziyaa baay'ee gammadde. Ani namni kaameraa fuuldura gisee taa'u yaadu nama harkaa bada. Surprise kana numa beekanii ani itti himee jira dalgaa waan ta'eef baay'ee gammadanii isiniin jedha baay'ee. Isaan kan dhufan biyya Fooziyaa haatan Fooziyaa nu akka waan hin beekanii dhufne. Koottaa nu laaltanii jennee waamne malee Fooziyaa nu waa argatte kan san jennee hin waamne. Ka Fooziyaatu argachuu isaanii baay'ee isaan gammachiise irratti dabaltanii isinillee gammachiisanii jirtanii wallaahi rabbi isin haa gammachiisu. Addunyaattis akhirattis rabbi isin haa gammachiisu isiniin jedha ani daawwattoota keenya. Asumaanin ani yaadallee baay'ee isinitti dheeressu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wassalaam. Bye bye.